Hijaaba mulquun uffata mulquu miti. Qaanfii, ejjannoo, namooma, safuu, aadaa mulqu malee carqii miti hijaabni. Haga hijaaba kana dubartirraa mulqinee fuula Qur'aanarra dhooyinee Islaama jaamsinutti karoorri keenya fiixan bahu jedhe faranjichi tokko. Dubartii Qur'aanarraa qullaa taate, hadiisa Rasuula Rabbii irraa qullaa taate, ta safuu irraa qullaa taate, akkuma faranjiin godhattu. Aalima guddicha ummata Muhammad fuula 1,100,000 jala galaa jedhan kitaabni inni barreesse. Waan har'a sammuun namaan qeeballe. Kana wajjin aalima kabiira hagana gahu ijoolleen isa dararte ijoolleen. Mata dureen guyyaa har'aa gabaabinaan irraa haasa'uu deemu waa'ee guddisa ilmaaniiti. Guddisni ilmaanii namni irraa naasofni hin jiru. Dura dursa Rabbitu irraa haasa'e. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. جل قبر ربي الرهاسة قبل كل شيء، ثم نبيه رسول ربي الرهاسة صلى الله عليه وسلم. علماء الإسلام ما تدريك أنا كان دبتين هنجرة، وبعضهم كتابا سننا كيست أحاديث dhibbatamaan lakkaa'amu kumaatamaan lakkaa'amutu jira waa'ee guddisa ilmaaniitti rarra'u. وبعضهم أفرد كتابا خاصا في هذا الموضوع. ما تدري كانت علماء قرين كتابا كأك ابن القيم ابن حزم رحمة الله عليه، ابن القيم محمد بن أبي بكر كتاب خبأت بريسي، وكذلك عبد الرحمن من سلالة أبي بكر الصديق أبي الفرج وهو ابن الجوزي رحمة الله عليه. إن اللي كتابة لفتة الكبد إلى نصيحة الولد، كتابة سنكين التمرس مش عيسات ركجلة تجرا مش أنسار ركجلة يجول تربة قبل من الجوزي يجول نساء قريم راس ربك أجل شيف هرك قدون ركجلة تجرا. ابن الجوزي نمو أك إمام الذهبين سيار أعلام النبلاء مجلدة كل شنفة ولا إبشن كتابا رادو بسر التركي. إمام الذهبي سير أعلام النبلاء كيسلف كائتي ابن الجوزي أمة محمد كيست نمنا جسا كتابة برئيس الجنو كتاب نبا إني برائي واني بيكا منجو دري راك أبيها قرأت قروا أما فك قرأنهم قرين همت كتابة 1,100,000 في 1,029,000 قلت الدنيا رجل أم كتابة 1,100,000 في 1,029,000. ابن الجوزي كان كيسا مجلدة كما لما قبل كتاب ساقرين كأما بدجرة كتاب بان إني بريسي كان ويتا إني لب جرو كتاب إني بريسي وصو إني قدين إيسي مانا كيسا قبو إجولين جرا غرغورتي إجولين إسا بافتي نما براتي غرغورتي نمني إجولين تغرغورتي ثم قاو في رب بريسي قد إيسا جدا. حتى ابن كثير إسماعيل بن عمر الدمشقي المفسر الكبير المؤرخ العظيم رحمة الله عليه كتاب سأل البداية والنهاية مجلدة تربة فرت يجول من الجوزي كتابا أباجل غرغرة فباعوه بثمن بخس دراهم معدودات. غرغرة بدينا أن يأتي يجول كتاب أبان بريس عالم قد أمة محمد فول 1,000,000 في كما إبا تقجل على هجر الكتاب اللي بريسي وأنا رسمونا ما قبل كان وجه عالم كبير هجنا جه جولين استدرت جولين مش أكس الكتابة جل غرغرة كتاب الله في ابن الجوزي كتاب التبرس مش أصلا يبدأ كتاب الرئيس كمش أصلا قف برس لفتة الكبد إلى نصيحة الولد إلى كتابني يا بني يا بني يا بني يا علمك يا علمك أصجئ جبر هجر مات بودر مش أصلا توبته سرائه توبة بري لا توبته بودا مش أصلا نرى هرتين بات مش أن إسا مش إسا كان قالته عالمة كبيرة أمة محمد تأي كتابة مرآة الزمان مجلدة جهاتما بريس أكاكيو كيرو من الجوزي علماء نقرين بفك أن كركتني كتابا المو في تبريسا أكسم إجولين ابن القيم اللي جلته ترتلع إجولين ابن القيم ابن القيم يجون درسا قد ابن تيمية ابن تيمية بيتني قريتش بدات ابن تيمية Nama budaa bid'aa qabu beekuu yoo barbaadde qorsa Ibn Taymiyaa jedhamu itti aarsita. Funyaan watti Ibn Taymiyaa qorsa Ibn Taymiyaa nama budaa namni budaa qorsa budaa danda'a. Ibn Taymiyaan qorsa qorsa warra bid'aati. Akkuma hixaanaa Ibn Taymiyaa biratti dubbatta nama budaa bid'aa qabu. Wayituma salloola namni budaa bid'aa qabu hin dhiisu Ibn Taymiyaa. جعله الله شوكة في كل مبتدع في كل ظهر مبتدع دويدا نما بدعة دلقو نما حديث رسول الله ودبر قرآن يوكين حديث رسول الله يوكين مو عقيدة إسلاما فالو ديمو ابن تيمية ربي قري دويدا كجبدو هند كيسة سينتين وران تقول ربي ابن تيمية له سوق كبير من العلم مولي قدتش سوق أمة محمد كيسة قد أبي دبر ابن تيمية واللي قالت علماء الإسلام أصول كتاب ابن تيمية ولتج أنفني مجلد الإبشان تأجلا كان وجه سجارتين فولين دنيا رادين وقا جهتني تربة جهتني سجل جدو كان جراتي رحمة الله عليه. أحمد بن عبد الحليم الحراني الدمشقي رحمة الله عليه درسوتا إني الدنيا كان عليه كيسة درسا قد أترب. ابن رجب الحنبلي ابن رجب الحنبلي تقجس قفتو حسنا. إمام الذهبي يسرى به، ابن كثير الدمشقي يسرى به، إمام الصفي يسرى به، ابن القيمين أما جل كل يسرى به. علماء يقول قدامكم تخرجوا من مدرسة ابن تيمية، جامعة يونيفرسيتي ابن تيمية كيسابها رحمة الله عليهم جميعا. جرى كان أصوبيكتني علماء في طلاب نبيكني جرى كان عندي كنت كفمير أجهن كتاب ابن تيمية في كتاب ابن القيم قفص ودب سينمني جها علمي الرئيس جها كتاب بنجر لما ابن القيم ijoollee rakkataa ture. Kanaaf kitaabban waa'ee guddisa ilmaaniitti rarra'u namni hin barreessin ulamaa islaamaa keessa akka waan hin jirreetti namni kitaaba barreesse. Mata duree kanatu guddaadha. Maaliif beeytu? Jecha tokkotu jira. إذا أردت أن تهدم مجتمعا أو أمة فعليك بثلاث. أمة tokko diiguu yoo barbaadde, hawaasa tokko dhabamsiisuu yoo barbaadde homa sadii qofa irratti mirkaneessi jedha. Dubbii tana qalbisa. Hawaasa tokko, ummata tokko, ummata seenaa, ummata taarikaa, ummata aqiidaa, ummata tokkummaa, ummata misoomaa, ummata dagaaginaa, ummata qaroominaan beekamu tokko seenarraa balleessitee kaartaa qofarratti hambisu duraanas turan ka jedhu. Maappii qofarratti hambisu, ji'oogiraafii kaartaa irratti hambisu yoo barbaadde uummata tokko diigdee duniyaarraa dhabamsiisuuf homa sadii qofarratti dalagi jedha. Tokkoffaan hadmul usra maatii diiguudha. Manni baabura. Shufeerri mana sanii ka dhugaa haadha. Abbaan motora. Motorri illee yoo tabalaasha'e makiinaan homaan taatu. Numa dhaabbatti miidhamni guddaan ittiin dhaqqabu. Garuu shufeerri makiinaa fiigaa jirtu makiinaa ka shufeerri marii harkaa qabu yoo inni dhama'e takkaa inni rafe balaa konkolaataan beektanii balaan tiraafikaa homa sadiirraa dhufa. Hanqina konkolaataa, hanqina konkolaachisaa, hanqina karaati. Usulli balaa tiraafika addunyaa guutuu homa sadan kanarraa dhufa. Hanqina konkolaataa, hanqina maaliiti lammaffaan? Hanqina konkolaachisaa, sadaffaan maali? Hanqina karaati. Sadan kanatu waliin makamee balaa tiraafikaa uuma. Balaa tiraafikaa fiduudhaaf guddichi jalqaba irratti hanqina konkolaachisaati. Konkolaachisaan dhugaa, shufeerri dhugaa, saa'iqni dhugaa kan mana harkaa qabu. Manni akka konkolaataati jenne miti. Yoo xiqqooma shufeerri rafe yookiin waa dhugee sakkare yookiin xiinsammuun isaa butame yookiin waan biraatiin kan shaagalamu ta'e konkolaataan karraa tara wanni konkolaataa keessa jiru hafa achi diigama. Ummata tokko diiguuf, hawaasa tokko balleessuuf, eenyummaa isaa dagachiisuuf, kaleessa isaa harkaa awwaaluuf homa sadii dalayda jedhan. Tokkoffaan maatii diida. Maatii diiguuf immoo bakki ati rukuttu buqqeen, surriin, ruuxiin, lubbuun awwala mataa keessatti dhoytu haadha ta'uu qaba. Haadha mataa keessa rukutuuf wantoota qalbii isii cabsee seenuu danda'u, qalbii isii hack godhu. Tokkoffaa, mirga keetu dhiibame jettee manaa baafta, amantii keessaa baafta. Hijaabni sitti godhamu, jalbaabni sitti godhamu kun si haguuguu jettaan. Nuti, jedhe faranjichi tokko warra Yahudaati, haga hijaaba kana ka amma Itoophiyaan ergizee hundarraa maraatu tokko gartanii mana barumsaatti ijoollee irraa mul'isu. Seera addunyaarra hin jirre, seera mana barnootaa irra kan jirre, ka biyyoonni akka Ameerikaa, biyyoonni gamtoomanuu, biyyoonni guddatan jedhamanuu, biyyoonni tuffii islaamaa qabanuu yuunivarsiitiif mana barumsaa hunda keessatti hayyamanii jiru. Ka salaanni hayyamamu yuunivarsiitii guddicha addunyaa. Ka Itoophiyaa yeroo hundarraa maraatu immoo haga ammaatti hijaaba mulquun uffata mulquu miti. Hayaa mulquudha. Qaanfii, ejjannoo, namooma, safuu, aadaa mulquu malee carqii miti hijaabni. Hijaaba mulquu malee hijaaba haga hijaaba kana dubartirraa mulqinee fuula qur'aana irra dhooyine islaama jaamsinutti karoorri keenya fiixan bahu, jedhe faranjichi tokko. Hijaaba kana isirraa mulqinee isii qullaa dhaabna, waan silaa jarri arguu qabdu immoo qur'aana irra gadi dhooyina jedhe hijaaba kana. Hijaabni bara wantoo miti. Hijaaba huccootii mi bara. Maatii tokko diiguuf waa sadi jenneemi. Tokkoffaan maatii diiguudha. Maatii diiguu keessatti haadha mataa keessa rukutta. Awwaluma dubartii takka wayita oomishtu lafaa kaatu, dubartii qur'aana irraa qullaa taate, hadiisa rasuula rabbi irraa qullaa taate, ta safuu irraa qullaa taate, ta aadaa duudhaa gaarii ummanni kaleessa ittiin dhufe irraa duwwaa taate, ta ejjannoon isii, karoorri isii, adeemsi isii, fedhiin isii, hawwiin isii faranji akkuma faranjiin godhattu, waan moodeelistii warra moodeelii jettee ilaaltu, uffatarraa, nyaatarraa, sochirraa, adeemsarraa, karoorarraa, haasawarraa, kana hundarraa qullaa gootee gad xuruurtee gaafa dubartii akkasii san oomishte, ilmoon saree sareme jedhanii mire, bishaan biyya irra yaa'u fakkaata. Bishaan biyya irra yaa'u fakkaata. Ilmoon leencaa akkuma leenca jedhan, ilmoon sareellee saree mataati. Isiin akkanatti social media dhuydee, haraama dhuydee, haraamaan dheengi'amtee, haraama uffattee, haraama keessa gangalattee ol kaate, gaafa heerumtee haadha namaa taate ilmoon isiin baaftu tamii? Har'a ijoollee keenya, shamara keenya wanni irratti dalagamaa jiru maali? Har'a social mediaan, lafti, mass mediaan, manni barnootaa, koolleejjiin, dirreen xayyaaraa, hospitaalli, hoteelli, bakka hundatti meeshaan guddichi hawaasa rukutan dubartii ta'e. Bakki jalqaba. Kanaaf hawaasa tokko mataa keessa rukutuuf, hawaasa tokko dhabamsiisuuf jalqaba maatii diida, maatii diiguu keessatti haadha mataa keessa rukutu. Ummanni haadhaan kufe, ummanni manaan kufe, ummanni ilmaaniin kufe, ummanni guddisa ilmaaniitiin kufe. Hawaasa dugdi cite. Oromoo maal jetti? Bishaantu dheebotaa, ibidda dhaamotaa, gudeedatu cabee macureetu dhangala'ee jetti Oromoon. Akkasittiin Oromoon dur.